Insha Allah, sheeka Fakkii. Motorri hin dhufti, makiinaan illee fuulduratti ma dhufti. Insha Allah, motora hin binna amma. Kun ani insha Allah any time birrii 5,000 isinii erga. Abdulahab waan godhe haa godhu. Abdulahab waan godhe haa godhu, waan kana ila. Anaa miti birri Abdulahab. Warri isaan gargaaruu barbaadan keessaa inni dubbisaatiin WhatsApp irratti 50,000 siifin erga, namni sheeka. birrii galchee marti isaa transactionii Birrii 50,000 siifin ergaan jiran, 50,000 siifin erga. Kinoo dhiira akkanaa kana Maasha Allah, qabna. maasha Allah. Dhiira akkanaa kana qabna, maal jettan dhagayaa, kinoo shee ergata. 50,000 jedhe, kinoo bor fudhadha matora boru. Boru Abdulahab Siifin erga. bor matora si dhaqee baata. Dhiira akkanaatu jira wallaahi. Maal jettan bata jaran, amma dhiira akkanaa kana hin qabnu, an bar kanaaf waatu na keessaa dhaata wayita isiniin jedhu kanaafi. Kanaafi bar dhiira akkanaatu jira. Sheeka. Bona. Siyyuu leenca akkanaa kana qabaachuun waan guddaa. Jalli gabbayyi Oromoo kaatiin nyaanne eenyu nyaata, kaatiin irra yaabbanne eenyu yaabbata, kaatiin uffanne eenyu uffata, kaatiin dubbanne eenyu dubbata? Dubbadhu waan Yaa barbaadde, kiinu gayaa hojjedhu waan birriin barbaadde. Birriin nyaatamne, birriin nyaatamne nuu deebi'aa jirti, qarshiin Oromoon nyaatamte deebi'aa jirti bakka. Atillee sillee Deebi'aa nama jirti. biraa galche nama gargaaru Please. gargaaruu Hin deebiti wallaahi, hin deebiti wallaahi. Ta'u Oromoo Wallaahi churchitti billaahi ol agaruu hin na keessa jirtu. Agaruu hin na keessa jirtu, birrii takkitti hin nyaattu, agaruu hin nu keessa jirtu du'uu haadu. Kalaas Ta bakka. Oromoo churchitti qawwee bitanii churchii ol guuranii achii Oromoo fixan sun haa yaatu gadi. Maa kar kam deemna, kam jenna, gara hayaatuun kam haasoytaa, kam haasoytaa, ati kam haasoytaa jedha hayaatuun kanuma ka jenne kanaa bar kano du'aayii itti goonee, yaa rabbii taraa dhimimmaanii ta jaraa haa taatu, yaa rabbii ijoolleen jaraa yatiima haa taatu, yaa rabbii qabeenyi keenya nu haa deebi'u hin jenne, ani hin jenne, du'aayii hin kadhanne dheengaddan dhageenye isin. Jettani haa hin laallaan hin hordofne sirri. Sheekh Roobee. Nama dubbisaa tara taraadhaan nama Sheekaa Roobee gargaaru tara taraadhaan seensisaa dubbisaanii Oromiyaa kana. Sheekh Roobee, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Asiinuun dubbatina bara keessaan fixaa jenneeyyu asirratti kadhaan beeynu nu Oromoon kadhaan beeynu. Wanni dubbachuuf deemu Namni jaalala wanni dubbachuuf deemu waan sanii. Kadhaa miti, isin dubbisaa jira namni, kadhaa miti, kuni kadhaa miti. Yeroo takka Kadhaa yeroo miti. takka mee yeroo takka Jaalala isiniif qabuuf wanni seeraa jira jechuuf namni. deemu Ayyee. wanni jechuuf deemu akkuma amma laal dubbii amma isaan jedhan saniin dubbachuuf deema. Isaan amma haa deemanii, isin amma deemaa sheeka, isin nutu wal dubbisaa keessaa wal dubbisnee nama hagana Akkan. Qofaa miti, nama walirra yaada qabnuu fi wal bira jijjiru hundayyuu dubbisnee waanuma isin jettan san ta'ee fi waan biraallee ta'e san nutu laala. Isin amma deemaa, nu keessaa wal dubbisnaa. Saniifuu Akkan. akkas Akkana jechuu fedhe. Abboo gabbadhu, aaqila namaa qabna, hayyuu qabna. Oromoo qaraa wanni si jibbanii beeyta, beekumsa qabda, hayyuu qabda, beekaa qabda, aalima qabda, jegna qabda. Kanaaf hin kadhannu, kadhaallee hin beeynu. Qabeenyi keenna kaanuu dhaqnee fudhachuufi kaanuu dhaqnee fudhachuufi keenna keessaan haasa'ani. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Abdullah. Dubbisaa takkatti afaan qawwee kanallee dubbisaanii. No, akkuma Oromiffaan jee goona, bakka sheekni deemuu deemaa mi haa deemu, nutumaa wal dubbisee waan goonu ni goona inshallah. Okay, nama tokko isin dubbisuu barbaada. Sheekaa Roobee, nama tokko isin dubbisuu barbaada. Dhiifama, nama tokko gannaa Ayyee. bu'aa jira. Anaa gabboo. Ana bu'aa ayyee anatu bu'aa, rakkoo hin qabu. Keessaa wal dubbisnee waan goona. Isin deebisa ayyee. Laale takka wanni jechuu barbaadu laale. Isin deebisa, isin Laale deebisa qoy. seenuu Nama kan jirta. Salaamu alaikum. Hayyuun illee seenuu barbaaddi qoy. Okay, maayikii cufaa Hayyuun illee isaan maayikii dubbisa. cufaa. Maayikii cufaa illee waliin saaminaati. Abdullah Baasii Baaba Qaayee. Maayikii cufaa. Nama galchi. Maayikii cufaa kutakka. Maayikii cufaa. Wanni beekuu qabdan hundi keessa maayikii cufaa kutakka laal sheekh keenya awwaan kana itti yaadee ture osoo namni asirra hin jeeni tana dura dubbadhee ture, Abdurrahman hojii dubbadhee ture. Wanni kuni uummanni Oromoo irra guddinni qalbii nama godhanii ahdii namaa seenanitti balleessan. Waan kanatti nama noon. Ani jecha qofaan qaba, ilma namaati, ilma dhiiraati, ilmi dhiiraa jecha qofa qaba. Waan hin jiru guutuun barbaada ani goyyuuti. Mucaan afaan Oromoo, mucaan afaan qawwee kunii fi ani maallaqa isa erginee jira, ahdii seenne, garuu bakka mootaraa tana suuta jenneeti sii binnaa, rakkoon qabu kun kadhaa miti, garuu wanni ati har'a jette dhiirummaa Oromummaa nu garsiise, garuu waan takkaan sin dhaammadha. Oromoon boolla keessa sineetiiti. Sheekonni nu sitti hinaafaniiti. Jechoota kee eeggadhu. Oromummaa kee ilaali. Hinaaffaa hedduu jira. Sharrii sii naqan jirru kun biyyuma teessu biyya sunitti. Biyya lubbuun itti rakishaa jirtaa jedha kiyya. Nama onnee qabu. Maayikiin kee cufa. Maayikiin kee cufa. Ee rabbi. Maayikiin kee cufa sheekeen. Akkoo wallaahi rabbiin na waliin jira. Rabbitu Muhammadiin maal jedhe? Innaa kafeynaa kal mustahzi'iina nuti sii geenne warra si cooru warra si jala deemee si cooru sii geenne jedha. Kafallaahu wallaahi gayaan kiyya rabbi. Sheekha keenya rabbiin si wajjin jira eeba rabbiin hin jiru jechaa jiru garuu rabbiin eeggadhaa jaa maaliif jennaan diina hedduu jira rabbiin eeggadhaa jaa malee if kannaan jedhu garuu laali si barbaanna si qusachuun barbaada an nama gartee tana duraas beekamis si tuqee si lallaale hangam takka jabaadha hangam takka gartee oromummaa jettee garuu oromummaa teetiif ni dhiidaa rakkina hedduu si qabee garuu diina hedduu si cinaa jira kanuma si cinaa jiru si nyaata maaliif jennaan ni hinaafa namni kuni. Sheekha keenya nama akka keetii kana ni hinaafanii, nama barumsa qabu ni hinaafanii, nama dhugaa himutti ni hinaafanii, nama sharrii boolla sii qotanii, laali hin beektu bakka sii dhufan, kanuma si wajji nyaatu harka si dadha'uutu boolla sii qota, maaliif jennaani ati isaan dabarte. Yoo Oromoo dabarte, Oromoon sharrii si dalee, tanaafuu sheekha keenya jechoota kee eeggadhuuti. Oromummaa kanaas waa xiqqoo amantuma qofa seeni malee nama kanaas hedduu namaniiniiti. Wallaahi sheekha keenya an nama hedduun arkee waan hedduun arkee. Maaliif jennaani ani Oromoof hin dubbadhaa anuma kanattu sharrii godhanii ati faan akkami gaa. Tanaafuu sheekha keenya ifeegii enerjii hedduu qabdaa waan bareedaa qabdaa. Wallaahi wanni jedhe marti anaaf ana bira dhugaadha. Dhugaadha. Dardarri kuni gaariidha. Dardara qabaa jirtaasi. Dardarri si jaalata. Dubartiin si jaalatti garuu wanni beekuu qabdan takka jira. Manguddoonni si hin jaalatan duruu diina sitti sharrii si kaayaa jiran ati nagartu malee. Ati calumatti deemu jirtu. Garuu sharrii si jala kaayaa jiran. Ni arga akkanumatti nama akka keetii kana hin jaalatan. Dhugaa si himaame hin jaalatan. Tanaafuu sheekha keenya suuta je'ii nuti si gargaarra as nuu dhuftaa wanni poostara ni goonaa poostara godhanneeti sheeka sii fi sheeka Hamzaa ni amannaa sheeka Ali eenyu hagaabatoo wajji dubbanni sun ni amannaa dhuftee nu barsiistaa waan adda addaa waan dubartiin teenya beekuu qabdu jira waan ilmaan dhiirtii Oromoo beekuu qabdu hedduu jira hagattee ukkaamamee taa'u jiru. Sababaa suni nuti si ammannee torbaanitti piroogiraama godhannee torbaanitti guyyaa lama dhuftee yaada gaafii si gaafannu deebistee nu barsiistee nuti si gargaarraa lafattis uummata muslimaa lafattis gargaarii lafattis gartee ati qaraasisi dhaabbi ani akka gaariitti si deeggar naafi afaan Oromoo afaan qawwee kuni Abdulhaadii si namuu si gargaara. Gargaarsi kuni nuti namoota ergate. Tanaafuu sheekha keenya ilaali jechoota kee eeggadhu waan amma siin sheekha keenya waan amma siin jiru kana na amane. Na amani Beekee bakka naa galee aguma aaree dubbadhe bara naga aare isinitti illee aara. Maaliif hin goone waan akkana waan isiniin jedheef amma nama wayiitiin jedhee nama biraati nama asirra jiru nama 30 wayii argeeti. Maaliif hin goone waan akkanaa jedhu isinumatti aaree isinitti dubbadha. Giddii keessan goota waan isiniin jedheef maaliif saba tokko bakka Oromoo tokko. Laakiin ammoo rabbi nu haa tiisu maraa rabbi nu haa tiisu dhugaa jetti dhugaa dhibbaan dhibbatti dhugaa aduwwii meeqa na jala jira nu jala jira. Beekin jaalatan dhugaa. Garuu onnee waan aareef aariitii aariitii dadhabe wanni ati dheengadda akkasii na gaafatu uf keessa qaqqabee taa'a giddi uf keessa qaqqabee bakka jiru beekan waanyotu jira. Kanaaf inshaallah obboleessa keenya ka 50,000 kennellee abboo duniyaa ta'e keessa barakaa rabbi haa kaa'u isin duuba du'aayii godha keessaan lakkoofsa kiyyaan qabdana fakkaate Abdulwahaab atiin qabdana fakkaate lakkoofsa kiyya kenniif Abdulwaahidii kenniif waan maraa Abdulwaahidii kennaa.